Seenaa kijibaatiin dhugaa awwaaltanii jaarraa abbaa gadaa yaa ilma sooressaa urjii falmattoota qabsaawaa gameessa warri akkan qabne seenaa isaa xiqqeessee tanaafin dirqame walaloo barreessee najala bu'aatii mee kottaa dhaggeeffadha. Qabsaawaa ganamaa kan diin albaase jaarraa abbaa gadaa namayyuu dhageesse gooticha haqaatii rorroon manaa baase goota caalu kalolee lolchiise umrii isaa guutuu qabsoodhaan dabarse hidda gabroonfataa hunda bubuqqaase hacuuccaa diinarraa bilisa nu baase hacuuccaa diinarraa bilisa nu baase. Jaarraan dhugaa dhabee haqni isaa dhabamee jaarmeenni qabsoodhaa isaa hundeeffame namuutuu ni beekaa dhugaammaa dhoyfame. Seenaan goota kanaa kan biroo yaamamee gaheen jaarraan qabu maaliif xiqqeeffame mee maaluma qaba yoo dhugaan himame seenaa kijibaatiin dhugaan awwaalame tanaafin dubbadhee dhugaa dhabame tanaafin dubbadhee dhugaa dhabame. Laafaa ganda sanii nutti dhaadheessanii jabaa ganda biraa maqaa balleessanii seenaa dhugaan jirtu sobaan daboolanii amantaaf kutaan nama qoqqoodanii yoo ati dubbatte maqaa si baasanii badii ofii qaban sirratti deebisanii. Namuma qulqulluu badii hin qabne of godhanii kunoo haala kanaan kararraa nu meeysanii. Jaarraan qaroo namaatii hogganaa gameessa duree ummataati barsiisaa ummata gabroomee deemee dadammeessee gabroomuu isaanii ummata barsiisee booda waliigalchee waraanaaf hiriirsee waraanni isaa lolee lolchiisee diina barbadeesse waraanni isaa lolee lolchiisee diina barbadeesse. Jaarraa abbaa gadaa goota haati deesse qeeroo ganamaatis isaatu hundeesse yeroo jalqabaatis seenaatu odeesse gamtaa barattootaa isaa bu'uureesse. Gamtaa barattootaa isaa bu'uureesse afaan oromootiin waltajjii gaggeessee uummata oromoo ija banachiisee akkamiin gahee isaa nuuf hima xiqqeessee akkamiin gahee isaa nuuf hima xiqqeessee. Qeeroon ganamaatis alatti hundeessee hunda isaaniitu qawwee hidhachiisee yeroo biyya galuuf bahar qaxxaamursee. Ziyaad barreen qabee waggaa 5 hiisisee jaarraan kun hundi yoom Ziyaad barreen qabee waggaa 5 hiisisee jaarraan kun hundinuu yoom waarifachiisee inumaa daranuu onnee horachiisee qabsoo hidhannootiif garaa murachiisee silaa rabbiin guddaan umrii isaa dheeresse guyyuma tokkoofuu ijaan nu garsiise guyyuma tokkoofuu ijaan nu garsiise. Seenaa kijibaatiin ka qabsoo xureesse dhagaysiifin himaa yoo gurraan dhageesse jaarmee qabsoodhaa jaarraatu hundeesse namni biroos jiru kan seenaan odeesse maal fida ilmi namaa seenaa isaa dhoyse maal fida ilmi namaa seenaa isaa dhoyse. Jimni hanga irraa nutti afuuftanii seenaa kijibaatiin dhugaa awwaaltanii hojii nama biroo maqaa itti fuutanii injifannoo hunda ifumaa yaamtanii saboota xiqqummallee qaanii hin beeytanii mee itti jabaadhaa yoo itti milkooytanii. Dara dhugaa adii nutti fakkeessitee seenaa ammaan dura ati odeessite seedaa kijibaa ammuma nuuf galte jaarraan soba adiin maqaa balleessite hanga ammaan duraatuu kijibaan jiraatte seenaa goota kanaa hunda ifii yaamte eda ati duruu seenaa teenya saamte mee maaliif hin usne sirratti dhaqqabamte. Jaarraa fafakkeessee meeyyoon waa jiraate loleetti lolchiise diina galaafatee kaambii isaa guddoo gobeelle godhatee waraana kumaatamaan ofii leenjifatee diina kukuffisee meeshaa irraa hiikkatee jaarraan akkasitti taarika hojjete humaa tokkon gootu seenaa isaa jallettee qabsoo bilisummaaf jaarraan ala ba'ee Siiriyaa fi Iraaq hunda waliin ga'ee hojii dippiloomaasii milkaa'uu danda'e. Qawwee hanga argateen biyyatti deebi'ee Somaaliyaa seenee diina afaan bu'ee kanaaf waggaa 5 hidhamuu danda'e. Wariiga kaffalee biyya irraan ga'ee rabbiin haa rahmatuuf amma lubbuun du'e rabbiin haa rahmatuuf amma lubbuun du'e. Seenaa teenya barree ofii barreeffannaa kan dandeettii qabu kottaani qorannaa barree barsiifannaa eenyurraa eeggannaa abbaa itti taanee waan keenya himannaa osoo teenya hin beekne eessa tarkaanfannaa. Imaama ollaadhaa nutti ni tuffannaa kan halaala jiruuf as teenyee dharraanaa akki kun hin baasu kottaanii sirrooyinaa. Akkuma keesseetee namaaf harka dhoytaa jabaa ofii beeytu maqaa balleessitaa eessa beeytu walleetti hinaaftaa tanaaf amba qofaaf hoguu harka dhoytaa borusumaaf galtii garuu ni sheenoytaa amma